Egaa har'a kan argamnu akkuma isin jenne bulchiinsa magaalaa Roobee ganda Odaa Roobeetti marsaa lammaffaa oorruu ittaanu daawwachuuf deemaa jirra. Oorruu baay'ee bareeda nama ajaa'ibu obbo Jeeluun qonnaan bulaadha oo isin jennu ganda kana keessatti qonnaan bulaadha oo isin jennu waanuma qalbii isin fakkaata amma ila kinoo raafuu babbareeda akkana kana sitti oomishanii namoonni bitachuullee barbaadan oorruu isaanii dhuftanii bakka isaan jiran naannoo bulchiinsa magaalaa Roobee ganda Odaa Roobee keessatti argamu silkii bilbiluu fi dandeessanii silkii isaanii baay'oo keenya jala isinii kenna dhaggeeffattoota keenya nu waliin jiraadha nu daawwadha waan baay'ee isin daawwachiisnaarra har'a qe'ee obbo Jeeluu Abdiitti argamna qotee bulaa bulchiinsa magaalaa Roobee keessatti waan ajaa'ibaa hojjete social media keenya irra seentanii share like nu gootanii itti fufa obbo Jeeluu mee raafuun kun akkami mee raafuu kana silaa maroomni jiru maaliidhaan akkanatti tolchitan boolla lafaa qotee boolla qotee baasee ganama galgalan dhobaasa boollo kunillee ona jala gandarra warra ollaa irraa guuradha jeerikaanii namoota tokko gargaaruun naaf fidanii asitti dhobaasa sanii naadhaa kanaan gahuu danda'e galma kana saga'ee bishaan ofii kiyyaa qofadhe bakka sadillee qoffaree bishaan suni baay'een baasu beekta amma ormaa naannoo ollaa irraa kadhata obaasee darajaa kanaan gahuu danda'e obbo Addunye mee isin hiriyaa obbo Jeeluuti mee haalli inni itti hojjetu waan inni hojjetaa jiru kun mee akkamitti laaltamme galatooma irraa kana nuti nu keessanii yaadni isaan hojjetan kun yaada bareedaadha nullee yaada kanarra namoonni tokko illee yaada kanarra hojii isaanii kana laalaniitiin akka irraa baratanan jedha haga mataa kiyyaan ba'utti hojiin isaan hojjetan kun galgala ganama obbo Jeelaan Abdii kan jedhaman gadin taa'anii iddoo kana keessatti hojii adda addaallee hojjetan jiruu isaanii ittiin adeemsisan kanaafuu baay'ee dasna jedha kanarraa akka barannu biyyi keenya akka irraa baratu jedhan galatooma. Egaa akkuma saamaa jiru dhaggeeffattoota keenya qonnaan bulaan obbo Jeeluu Abdii haaluma agartan kanaan boollallee akkanatti qotanii kinoo akkuma laalaa jirtan boolla isaanii akkanatti qotanii bishaan lafa keessaa baasuudhaan yeroo ammaa kana haala bareedaa ta'een haala nama ajaa'ibuun waan akkanaa kana hojjechaa jiranii namoonni baay'een lafa baay'ee guddaa qabaatanillee irratti hojjetan dhaggeeffattoota keenya waan ajaa'ibaati dhuguma dubbachuudhaaf waan nama ajaa'ibu bulchiinsi magaalaa waan kana hubatee sirriitti dhuguma irratti yaadee waan kana hojjechuu qaba. Waan ajaa'iba waan das nama jedhu obbo Jeeluun bulchiinsa magaalaa Roobee ganda Odaa Roobee itti waan akkanaa kana hojjechuun isaanii baay'ee nu gammachiisee jira. Qaamni dhimmi ilaalu dhuguma dubbachuudhaaf dhufee ilaalee lafti jira lafti kennamee fi kana caala akka hojjechuu danda'u kana caala akka bareechanii hojjechuu danda'an akka godhuunus abdii irraa qabna. Obbo Jeeluu yaada dhumaa mee wanni dhaammattan wanni qulfii ta'e wanni naaf jira jedhama. Bakki kun bakka daa'ima dhalaniitiin itti darban dhugaa dheeraadha kaan sareen nyaatte kaan gandirra ka'ee daa'ima san kaasuun nama kennanii adda gaashabaataa jedhanii jaarsi manguddoo amma amrii ta'anii naannoo kana jiranii daa'ima kaartoon hin darbame as keessaa fuudhanii guddisanii bakka hangaanii adda gabra Kiristoos barataa yoo xiqqaatti kutaa 4 barata mucaan sun kan kasaree nyaatte mataasi arga luka arga warri naannoo kanaa beenzilaan gubee dadhabee osheen qeeraa waannaan kasaa 12 yoo ga'u namni asiin karaa kanan tarre bilookii kana ka bulchiinsi magaalaa hin beeyi qeeraa ilma namaa saree nyaataa baata hadda kun akkanatti agartanii bashannana ta'e kana fakkaata. Bakki fuulduraanii namni waa itti gataa balfa adda addaa asitti fayyadamanii kanaaf bakka kana har'a isin immoo kana bareessanii iddoo oomishaa ta'ee kana fakkaatee bootaa addaa fakkaata bootaa addaa
naannootu beeka. Warra ganamaa gala warra naannoo kana gubaa dhaqee buddaamtoo jedhanii mana gurguratee deema. Shaashaa kana ganamaa galgala taagalaa tureeti gubaa ba'ee macarrashaa irra dadhabee mana jireenya ofii maatii daa'ima ofiitiin guddisuu si gurguratee deemee jira. Egaa dhaggeeffattoota keenya akkuma isinii dabarsaa turre ka obbo Jailuun bakka duraan qoshee ta'ee naannoo kana balfa adda addaa itti gatamuu fi bakka naannoon kun baay'ee nama jibbisiisu har'a akkanatti oomishaan bareessanii bulchiinsi magaalaa Roobee dhufee isaan daawwateetoo iddoo kana caalu bakka bal'aa kennee fi obbo Jailuudhaaf akka inni waan gaarii hojjetu waan bareedaa kana caalu hojjetu har'a waan bareedaa akkana ta'e lafa xiqqaa kanarratti kan hojjetan borummoo lafa guddaa gaafa argatan waan guddaa hojjechuu akka danda'an nus abdii qabna waan ta'eef obbo Jailuu ka akka nu jajjabeessitan nus kabajaadhaan isin gaafannaa galatooma ulfaadhaa obbo Jailuudhaan illee fuula duratti illee nama akkanatti oomisha kana caalu itti fufee hojjetu isin haa godhu nullee sooshaal miidiyaadhaan isin bira jirraa isin gargaarraa jennaani galatooma obbo Jailuu. Maatiin illee ulfaadhaa jedha dhuftanii nu laalu aganaa milee natti turu nama ganaa dhufeeti maal hojjette hin balleessite moo tolchite nu jedhu obbara maddii dhabee adda naannoo iddoo kiyyaa keessatti argamtaniiti nagartanii akkanan na jajjabeessuuf rabbi sinaa jabeessu ulfaadhaa galatooma jirre ganaa kana caalaa biyyattii teenya jijjiirama dhufe kana ammoo galmaan ga'e.